Har'aan kana viidiyoo ajaa'ibaa haalaan ajaa'ibaa haala kamiin madaamoota keenya wajjin tateenyee haasa'uu dandeenya, haala kamiin walii galuu dandeenya kan jedhu viidiyoo ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufeera. Assalaamu alaykum wasahlan warra chaanalii kana jalatti argamtan baga nagaan dhuftanii laayik, sheer, sabskiraayib gochuun hin dagatinaa. Amma dhumaan hordofaa itti fayyadamtan. Ana indi sodaa yeroo jennu maal jechuu keenya? Ani mataa na dhukkuba, mataa dhukkubbii qaba akka jennu san sodaa jechuun mataa dhukkubbii jechuudha. Tayyib huwa fi mastashifaa jechuun afaan arabaatiin huwa fi mastashifaa jechuun inni mana yaalaa keessa jira. Inni mana yaalaa keessa jira yookiin jechuun dandeenya jechuudha. Haddis jechuun balaa dingataa yeroo balaan tokko dingat dhufe jechuudha. Maal jedhama kuni? Hadiis jedhama jechuudha. Tayyib isin galee haddis jedhama. Tayyib darabat qalbii taziid afaan arabaatiin darabat qalbii taziid jechuun sirbi onnee tiyya dabale jechuudha. Yaani onneen teenya akkanatti dhawwatti miti yeroo onneen nagaa dhawwattu dabaltu tuni akkasii jechuu turgumichi. Tayyib duqaata qalbii jechuun dhawwata onnee sirba onnee yookiin dhawwata onnee jechuu. Onneen teenya yeroo akkana dhawwattu maal jedhamti? Duqaata qalbii jedhamti jechuudha. Tayyib dam jechuun dhiiga jechuudha. Yaa dam jechuun dhiiga jechuudha afaan arabaatiin. Dam immoo dhiigi afaan oromootiin dhiiga yeroo ta'u afaan arabaatiin dam jedhama jechuudha. Chaanalii kana laayik gochuun hin irraanfatinaa yaa jamaa, ijoollee bira akka gahu jettanii biran tarinaa dhaggeeffattanii. Tahaliil dam afaan arabaatiin tahaliil dam jechuun mirmaraa dhiigaa. Yeroo mana yaalaa dhaqnee maramaramnu mirmaraa tahaliil dam jenna jechuudha. Uriidu tashkis jechuun afaan arabaatiin uriidu tashkis jechuun marmaramuun barbaada jechuudha. Tayyib arabootaan yeroo maramaramuu feenu akkas jennaan. Tashakkis jechuun marmaraadha. Walumaa galatti tashkis jedhama jechuun marmaraan. Taskish jedhama marmaraan jechuudha. Gaafii gaafadhaa komentii jalatti yoo barbaaddanii laayikii gochuun hin irraanfatinaa alaa kulli haal. Tayyib ashuur bitaab afaan arabaatiin ashuur bitaab jechuun dadhabbiin natti dhagahamaa jira jechuudha. Ashuur bitaab jechuun dadhabbiin natti dhagahamaa jira jechuu keenya. Taab jechuun yaa'u dadhabbii jechuudha. Taab jechuun dadhabbii jechuudha. Yeroo dalagnee akkasitti dadhabnu sun managgaa dadhabnee teenya maal jenna? Ana taab jennaan jechuudha. Taqayya afaan arabaatiin taqayya jechuun hooqqisuu yookiin nagaan waaqala laphee keenya nu dhukkuba sun hooqqisuu jedhama. Hooqqisaan kun maal jedhama? Taqayya jedhama afaan arabaatiin. Ana taqayya yeroo jennu na hooqqisiisa akka jennu sani. Tahayyuj jechuun ammoo aaritii jechuudha. Tahayyuj yeroo jennu maal jechuu keenya? Aaritii jechuu keenya walumaa galatti. Indii tiraakooma yeroo jennu afaan arabaatiin indii tiraakooma yeroo jennu ani tiraakooma qabaa jechuu keenya. Afaan keenya yeroo targoomnu ani tiraakooma qabaa jechuu keenya. Tayyib
ru'aaf jechuun afaan arabaatiin ru'aaf jechuun funuuna jechuudha. Yeroo funyaan keenyaan dhiigni akkasuma bahu sun maal jedhama? Funuuna jedhama miti. Afaan arabaatiin garuu ru'aaf jedhama jechuudha. Tayyib salaxaan afaan arabaatiin salaxaan jechuun naqarsaa jedhamu saniin salaxaan jechuun naqarsaa jechuudha. Tayyib saqta afaan arabaatiin saqta jechuun gaggabduu jechuudha. Afaan arabaatiin saqta jechuun gaggabduu nama dingata nama kuffisu sun jechuudha. Su'aal waynim koohaa jechuun qufaa jechuudha. Yeroo gorfaan nu qabee akkas kufaanu sun afaan arabaatiin maal jedhama? Su'aal waynim koohaa jennaan jechuu golfaa fi qufaadhaan. Koohaa waynim su'aal. Iltihaab afaan arabaatiin iltihaab jechuun dhiita jechuudha. Yeroo dhiita tokko nurra bahe maal jennaa? Ana inti iltihaab jennaan. Maal jechuudha? Narra dhiita dhiiti narra bahe akka jedhamu san. Jarahat fi rijlii yasaar. Jarahat fi rijlii yasaar jechuun miili mirgaa nama daahe jechuudha. Tayyib isaaba jechuun madaa jechuudha. Yeroo madaan tokko nurra madaa'e isaaba jedhama afaan arabaatiin. Viidiyoon kiyyaarraa kana fakkaata turre laayik gochuun irraanfatina. Dawli santuquun irraanfatina. Yeroo viidiyoo gadhiise akka bira gahu viidiyoo kadhaa naaf barataa ta'a. Laayik godhaa, sheer godhaa.